Tole waan haasoftu qabda. Duraan dursee baga nagaan dhuftee siin jedha. Dorgommii kana kabaja guddaadhaan akkaataa itti olitti illee baay'ee si ilaalaa ture. Iddoo nu laattee dhufuu keef baay'ee galatoomi siin jedha. Gara walaloo keetitti darbuu dandeessaa waan gaafattu barbaadde. Walaloo duraan dursee anis baga nagaan dhufteen jedha. Walaloo waan jedhu walaloo qabattee dhufteeti. Walaloon garuu seera qaba. Akkamitti deema waan jedhu qaba. Akkamitti gurmaa waan jedhu qaba. Eessaan immoo gurmaa waan jedhu qaba. Kanaaf walaloon yeroo walaleessitu utuun walaleessin walaloof walaleessaan yoo waliin walaleessanii walaloo sana keessatti eenyummaa walaloo walaleeffamuu sun walaloodhaan yoo hin walaloofne walaloon akkamittiin walaloo jedhamee walaleessa. Seegaleedhaan kanaaf maqaan jalqaba. Maqaa koo Leellisaa Deessisaa Tarreessaa naan jedhani. Maqaa abbaa keetii. Tarreessaa Lalisaa Deessisaa. Ta'u walaloo keetti walaloon duraa Yaa Oromiyaatti kilaasterii abbaa deemsa hojii dhimma dubartootaaf daa'immaniitti iddoo waardiyyaa ta'e hojjechuu fi galmaa'in jira. Walaloon kee baay'ee gaariidha. Egaa walaloo baay'een barreessa. Inuman barreessa. Xinnummaa makuu ka'ee akkuma dhaladheen hin teenye inuman barreessa. Inuman barreessa. Yoo namni dhufee dhaabi naan jedhe malee hin dhaabu. Dhaabi gaafa bayyuu dhaabi. Egaa walaloo kun namni baay'ee jaallata. Jaallachuu irraa kan ka'e maqaa koo walaleessaa naan jedhanii. Durummaa maal ture maqaan kee? Maqaa koo dura tarreessaa naan jedhanii. Itti aansee barreessaa naan jedhanii amma walaleessaadha. Itti fufama jalqabi. Jalqabu? Jalqabi. Tole. Walaloo koo. Ani isiniif malee eenyuyyuu. Ani isiniif malee eenyuyyuu hin dhiyeessu walaloo kana. Dhaggeeffataa jirtu? Walaloon koo mata dureen isaa Bosonaa jedha. Bosonaa. Yaa Bosonaa. Waa'ee kee kam himeen kam dhiisaa saa. Bosonaa. Yaa Bosonaa. Kan si keessa yaa'u bineensa saa. Fakkeenyaaf isaan keessaa saa. Jaldeessaa. Harraagessaa. Qeerramsaa. Waldiigessaa. Isayyuus waraabessaa. Saa. Bosonaa. Yaa Bosonaa. Mukeetiin si keessaa fakkeenyaaf akka armaan gadiittan tarreessa. Waddeessaa. Makaannisaa. Hadheessaa. Birbirsaa. Hagamsaa. Bosonaa. Yaa Bosonaa. Yaa Bosonaa. Namoonni si keessa yaa'u warra akka isaan keessaa saa. Karrasaa. Badhaasaa. Tolasaa. Abdiisaa gurmeessaa. Guddisaa. Fayyisaa. Raggaasaa. Dhiinsaa. Taasisaa. Gaaromsaa. Saa. Akka walalootti akka yaadaatti fudhanneerra walaloodha. Tole saa itteetta.
birbirsa ittetta bosona tarreessa ittetta hagamsa ittetta gurmeessitetta walitti gurmaa odontu guddaan maqaan kee gurmeessaa dha miti gur kanaga akkamitti gur baay'ee an waan ajaa'ibu tokko si keessatti argan ture. Natti mul'anne ati isan ilaalaa turanii duraanii. Gaariidha walaloon kee gaariidha. Nu fuutee bosona litti hambatti waan si ajaa'ibu. Linneerraa bosona waloo duukaa linne. Garuu qeerramsa ettee tuf ettee kutti baate. Si duukaa olinne maal hojii baatati. Kan jechaa jirruuf gaariidha saalaan fixxeetta hundasaa erga littee hojii maal baanu siin hin jedha malee yaadi isaa baay'ee gadi bu'aadha gadi baay'ee siin jedha. lakkoofsa 50 ani naannaa ta'an jiru. Amma walalooni gurmaa turreera. Akkamati? Nagaadhaati? Jirtaa? Nagaadha? Maatiin nagaadha? Obboleettiin kee nagaa isheeti? Amma wanti guddaani sitti bareedeera ayyaana. Yeroo darbe marsaa isa darbetti bilbila keenyaa keessee siin bilbila nafina jedhaa badee baay'ee gaariidha wanti guddaan. Wanti guddaan akka kanatti gurmaa'ee dhufuudha. Walaloon kee walaloo ajaa'ibaati. An walaloo akkasii erga dhaladhee mana argeen beekon walaloo akka. Ganaa walaleessiti. Kanaaf rakkinni kee. Kana Oromoon lafa kaa'eera kana. Buddeen nama quubsu eelee irratti nyaatu. Buddeen nama quubsu eelee irratti nyaatu jedha Oromoon. Egaa baay'ee si jaalladha. Baay'ee walaloo kee jaalladheera. Kanaaf kana walaloo jechuun. Inni miira keessa ta'e yaada sii laateera. Isa gaafa inni miira keessaa bahu wajjin dubbannaa ati walaloo kee itti fufiyan. Mata dureen walaloo kootii hin deemtee jedha. Itti fufu? Hin deemtee iyyaadatta isa gaafa wal agarree atillee qofaa kee dhaabattee gaafasii utuun hin arginan si bira darbee jaalalli keenyas ho'aa deeme sin jaalladha gaafati jettee ka'ee immoo jaalalli keenyas qabbanaa deeme gargar baana jennaan immoo deebi'ee si to'ee amma kan kee maal jedhu xumure. Wanti guddaani Kifadheera walaloo kee. Walaloo jechuun kana. Kana dhabne ilaloota seenaadha. Garuu nan deeme miti hadhaku. Mataan agaragal maaliif nuyi namoota akkasii namoota akka kee jiru namoota akka itti rakkatan gurmaatii kottaa sin gargaaruuf hin jiranu. Ansi jaalladheera siin baay'ee walaloo kee jaalladheera. Kanaaf kana wanti guddaan dabaadhu. Darbiteettan walaloo akkasii argee man beekon walaloo akkasii. Walaloo biraa qabdaa? Walaloodhaan afaan Ingiliffaatiin barreesse tokko jira. Jedhi. Okay.
Mata dureen isaa Haanii jedha. Itti fufu? Honey, my love, honey, honey. I love you more than I love honey, honey. Nobody and anybody, allbody, and then me, anybody will go love buddy, honey, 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 baby, baby, you buddy, and me buddy, honey. Amore. Ati numara taasif. Ati walaloon kee baay'ee an sitti ni raga kana akka itti gurmooftee dhufte ajaa'iba. Garuu hani ni iidhaan yeroo dhumu isheetutti lakkoofsa bilbilaa kee qofa yoo dabalte baay'ee waan ajaa'iba. Kanuma gara dhumaatti taasif. ati hiwwadaleessite jechuun natti ulfaata. Atitu boossee gaarii. Hani jette wanta guddaan sirratti argee haniidha. Hani jechuun damma jechuudha. Damma utuu mi'aawu maal godhedha Oromoon? Nyaatuudha. Damma utuu mi'aawu mara godha Oromoon. Kanaafiyyuu utuu nufi achitti sin maragiif gadi. Baay'ee gadi darraati. Lakkoofsa 120. Anumaan mataadhaan dhaaban anumaan mataadhaan gaggara geessu namatti maalumaan siin jedhama. Maalumas. Tole. Baga nagaan dhufte. Akka itti gurmooftee dhufte baay'ee gaariidha. Haalli gurmaa'insa kee fi haalli gurmaa'insa kee baay'ee gaariidha. Maqaa keenyu jedhu. Oromoo. Maqaan koo Oromoon jedhama. Mata dureen walaloo koo Oromiyaa jedhama. Itti fufu? Oromiyaa kaabatti kibbatti dhiyatti baay'ee bal'oodha. Gootota baay'ee qabda. Nama ajaa'ibda. Kunis mata duree walaloo kootiiti. Itti dabali qabi. Eessaa keen eessa dhaqa eessaan been eessaan ba'a. Booranaatiin jalqabe Asoosaattiin kute Paarisiin hin ba'e. No! Waan hin jedhu nabe ol hin deebee naqamteetiin ba'een achumaan Arsiitti kute. Nama ajaa'ibaa Jimmaarra ba'ee gaafa naqu bunatu jira buna koon dhuge. Buna dhugee beektu? Baay'ee mi'aa bunichi dinqiidha ajaa'ibaa. Achumaan gaafani aggaarootti darbu oggummiya buna isaanii. Nan dhuge achiis laman dhuge. Ajaa'iban achi immoo furdinni isaa sukkaaratti hin daballe. Olin ba'ee gadi hin ba'ee isaanan fixare Oromiyaa. Bineensota baay'ee qabu gaarreen ajaa'ibaa adda addaa. Baay'ee namatti tola. Dargaggoota babbareedoo warra seenaa beekan qabu Oromiyaa. Oromiyaa. Naqamteen deebi'een naqammas gaafa naqu ancooteetu jira ancooteen nyaadhe. Attamiyyaa ancootichi baay'ee nama dhiba. Ancootichi dinqiidha ancootichi. Fixeera galatooma. Akka walalootti akka yaadaatti gaarii dhaga. Oromiyaatti jalqabde eessarraa jalqabde akkamittiin innoo maalitti innoo isa kamitti si dabarsa waan jedhu ilaaluun nurra jira. Kanaaf Oromiyaa itti Booranaa kaatee achumaan xinnoo akkas deemtee Paarisiin erga geessee booda Naqqamteetti deebite.
gurmaa'uu qabu gaasa. Kana akkamittiin egaa maaliif waan jedhutti immoo yeroo dhufnu ati haalli gurmaa'insa kee atumti isa jedhu irratti Inni yaada gaarii sii kaase. Jechuun yaada gaarii jechuu kooti maa jalatti babaatte. Gaariidha. Oromiyaa itti yeroo nu fuutee kaate si duukaan ture waan ajaa'ibu. Jimmaan nanne wajjiniin jimmaa deemneer buna dhuguun keenya gaarii. Utuun kaffalii maaltu si fiigee? Adda ba'eera. Kaffalameera. Hottee ilaaluu qabdi. Gara naqamtee natti gaariidha. Dhufnee si duukaa gaa. Konkolaataa biraan iyyuu haa ta'u. Ancootee nyaattee anyaan nu jettu namni meeqatu dhaabatu akkas baay'een gaddan na sodaachise hin baay'ittiin jechuun sodaadhe. Dhiira miti. Oromoon maayidha kana lafa kaa'edha Oromoon. Dhiira garaa kutatee fedhee waan ta'e jedhu Oromoon. Baay'ittiin. Adaraa kayyoo gadi ba'i. Annan baadhis. Wanti guddaan akkas maalati maal sodaattaati. Dhiiranii ati almeeqan sitti mansiin kan. Maal goota amma mucicha akkaataan itti gurmaa'ee jiruun argite inni gurmaa'es. Wanti guddaan akkamittiin sodaattati sodaan akkasii maa'in dhiiranii ati. Dhiiranii ati maal sodaattati xumureera. Kottu kamaan wajjin lollaati dhaabannee. Kottu kaa. Dabarteetta achi taamatti. Dabarteetta. Maal darbitee? Darbitee taamatti. Wanta naanchisi. Maal baacharta? Maal baacharta? Maal wanta ofii koon baadha kamaa nama achoo. Maal ola nitti baachartu? Nagaa waaqayyo nagara. Maal ola kuni? Yaa dhukkubaadha. Natti mi maal ola? Edhaa kitaabicheetu edhaa siin jedhama. Itti dubbisuuti si turfaatere.